Oli waan hundumaa duraa nagaa fi jaalalli araarri waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Jaalatamtootaaf kabajamtoota obboloota koo biyya alaa biyya keessa kan jirtan akkam jirtu nagaa keessanii. An obboleettiin keessan biyyan jiru golantaan jiru keessatti ayyaana gooftaatti eegame nagaa guutuu nagaa irraa afaan qaba. Isinis akkasuma nagaan keessan guutuu irraa akka ta'e waaqayyo biraa abdii guddaa isaan qaba. Asumaan walaa barru maqaan koo Dabaltuu Baatiruun jedhama. Walaloo qabadheen isiniif dhiyaadhe. Warri immoo chaanaalii keenyaaf haaraa taatan sabiskiraayib gootanii maatii keenya akka taatan. Warreen immoo laayik sheeriin keessan nu faana jiru ammallee laayik sheeriin keessan akka nu faana ta'u abdii guddaa isaa qabna jechuudha. Kanaaf sabiskiraayib gootanii walaloo guyyaa guyyaatti dabarsinu akka nurraa hubattan homaa shakkii tokkoon qabuun isiniin jedha. Tole mata dureen walaloo kootii yaa Waaqayyo Gooftaa jedha. Yaa Waaqayyo Gooftaa abbaa hundaa gararraa kan qixxeen kee hin argamne macha lafaa kanarraa kophaa kee wanta fedha kee guuttee kan lubbuun nu jaalattee bakka keenya nuuf duute. Kan lubbuun nu jaalattee bakka keenya nuuf duute. Baafnee sitti agarsiisna iddoo irrina keenyaa sagalee keetti irkannee bakka akeekne keenya. Sagalee keetti irkannee bakka akeekne keenya. Sin kadhadha Gooftaa Waaqa hunduma dandeessu ba'aa keenya fuutee akka lafa keessu. Ba'aa keenya fuutee akka lafa keessu. Ba'aa keenya fuutee akka lafa keessu. Iji kee hin hubata fagootti argita miidhama keenyattis ati nuuf darbita. Miidhama keenyattis ati nuuf darbita. Akka namaa miti callu jalaa hin jettu furmaata nuuf ta'i atattamaan koottu. Furmaata nuuf ta'i atattamaan koottu. Kan si dhibu hin jiru siif salphaadha hundumtisaa jireenya quucaree albuuda kee guddisaa. Jireenya quucaree albuuda kee guddisaa. Jireenya quucaree albuuda kee guddisaa. Raqa tortore keessaa namni kee damma nyaataa. Ulfina keef jabaataa. Ulfina keef jabaataa. Ulfina keef jabaataa. Irraawwatiin hin haftu kakuu arrabni kee gale jaartii waggaa 90 daa'ima laatta malee. Jaartii waggaa 90 daa'ima laatta malee. Gaariidha ati Waaqayyo tolli kee daangaan qabu. Lafeen nama si qabu dhiittaa lagaan hin cabu. Cabus madaan kulkulee du'an fidu takka tola dhidhiibbamanii barruu kee irratti fayyu. Tola dhidhiibbamanii barruu kee irratti fayyu. Waaqayyo sinuu wayyaa abbaa furmaata keenya. Sinuu wayyaa abbaa furmaata keenya. Maqaa kee yoo waammanne bara darbuu dandeenya. Maqaa kee yoo waammanne bara darbuu dandeenya. Si wajjin walii gallee gaafa deemsa jalqabnu allayyaaf galaana ceene qabna. Allayyaaf galaana ceene qabna. Atoo jecha tattittiidhaan boolla du'aa qadaaddaa. Gooftadha ati dhuguma hojiin kee haddaa. Dhuguma hojiin kee haddaa. Kanan wajjin haasa'u icciitii garaa kootii miltuu hangafa fira. Abdiin koo qaqallatus situ naaf jira. Abdiin koo qaqallatus situ naaf jira. Boru maal ta'inna laata jedhee yaaddoon guduufamee garaan koon bibirratu otoon maqaa kee waamuu qaawwan koo alagaatti mul'atu. Otoon maqaa kee waamuu qaawwan koo alagaatti mul'atu. Iyyata koo dhageessaa gurra kee natti qabdee yommuu maqaa kee waamu ariifattee nageessa gaaddidduun kee kan namaan hin durfamu. Gaaddidduun kee kan namaan hin durfamu. Argeera gaarummaa kee akka namaaf taatu haadhaaf abbaa gararraa hin jiru waan akka kee ardiif samii kanarraa. Hin jiru waan akka kee ardiif samii kanarraa.
Waaqa jaalalaati ati iyya sagalee namaa furmaata kan taatu gaafii namaa of harkaan dhabe jettee nama dhowwattu takka gaafii namaa of harkaan dhabe jettee nama dhowwattu takka tokkicha sagalee keetiin galaanatu tarsaa tulluun lamatti ramaa namni sirratti of gate irraa cabsita gudeelcha micciirramaa nagargaari akkan gogeen mul'anne maseenne akkan cubbuu alagaattin seenne akkan qaroomina jedhee madaa kee quban keenye akkan waadaa kee ganee balbala hormaan teenye akkan waadaa kee ganee balbala hormaan teenye akkan gaaddisa gogu jala mataan qabanne galfatan si harkaa fuudhes akkan hin daganne akkan qilleessa wajjin mana kee keessaan baane akkan bakka ati nagoote dhiisee gadi lakkifne akkan bakka ati nagoote dhiisee gadi lakkifne akkan dukkanatti afee nyaata bineensaan taane akkan wanta godaanutti eenyummaa koo nirkifne akkan bakka ati na keesse dhiisee gadi lakkifne akkan bakka ati na keesse dhiisee gadi lakkifne nama ta'ee si dhiisee akkan hin banne waadaan si wajjin qabus akkan hin darbanne na gargaari waaqayyoo koo na gargaari waaqayyoo koo na gargaari waaqayyoo koo na gargaari waaqayyoo koo na gargaari mata dureen walaloo kootis asumarratti dhaabataa guyyaa gaarii nagaa baay'ee si jaalanna baay'ee si kabanya amma turtii amma deebinee wal arginutti nagaatti tura like sharing keessan amma akkuma nu wajjin turu abdii guddaa isaan qaba share like subscribe godha nu jajjabeessaa maatii keenya ta'a isiniin jechuu barbaada